Jaanteen firraa harma na keetiin argiyaan. Yaa fi gaddaafa taatii sinurraa. Haasawwan beektu? Haasawwan beektu? Kophee jala kaayee dhiirtii jennoo qaawuudhaan dhufne. Gaddaafa sitta. Harka lamee waliin na qabee na tumu jira. Hojii seena. Maali sababni si tumuu? Abaabsa kan dura. Wanti barbaaddee. Viidiyoo mareetiin gurbaa maxxanne saniif. Gurbaa maxxannee saniif ergitaafi. Barbaadii ergiif ka mana isaa dhaqee mana. Aarii boo sanii beektaa hin beektu ni beektaa. Aarii boon garuu yoo ati jaartii isaa fuutee gara. Maal ati Yoo dhagee. Ati hundaa achi deemu. Maali gaddaafa. Tiiticha maashaallaa kanni isa deemu. Munne achi booda Waan wajji haasa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kan isin daawwachaa jirtan yuutuubii Yaasin Tubit. Haa inumaa mana kiyyatti kaameraa viidiyoo banatteeti. Salaamu alaikum ati haasoftu maal? Yoon jee maal? Maal yoon jeen? Maal yoon jeen? Inumaa irree akka nama mana fi jirutti irree baaftee hin qaanfatteeti. Sheemiis hin qabu. Boo kana natti hin goggodatin akkana addaatti. Kaameraa mana kiyyatti viidiyoo mariiniiti. Deemichi. Kaameraa meesiin namaa dhaamsi. Meesiin namaa dhaamsi. Siin nama zacha na hatta san qaanfattu. Kun tana numaa kan gira Baaga kaayin qaanfattooti mana namaa nama dhuftee boona irraa achi deemaatti dhalaan taane afaan na jala keessee oli na deemtuuf hin jirtu. Laana dhageessaa? Sitti gabaa. Alla. Viidiyoo mareetiin. Yoom dhalaa taatee ana romaansii arge kam duraan dhiirratti sun No tokko si gijin ammoo. Eekin orraa achi maas jaga saame. Viidiyoo mana kiyyatti hin marin. Kaameerumaa ati deddeemuun kanaa fi. Aboo deemee nurraa gamana garagali. Ayyaa atuu reefu narraa marre. Maal ta'uu barbaaddeeti immoo? Waan fadheen ta'a. Maal ta'uu barbaaddeeti? Viidiyoo mareetiin gurbaa maxxanne saniif. Gurbaa maxxannee saniif ergitaafi. Barbaadii ergiif ka mana isaa dhaqi mana isaa ribee itaami mana isaa barbaadiiti mana inni qabu gaafadhu. Waraabuttiin Anta rijjaal. Aboo as deemi. Nan daddarbin bu'an. Siin darba. Nan daddarbin. Siin darba. Nan daddarbin nan da'u. Nan daddarbin. Hatiyyaa ati dhiira dhiira si godha as deem kaa. Boo nan darbini kaanurra. As deem. Eewa as deem maali? Maali? Kaameeraan kaadhe jaayis. Ati kaameeraan kaadhe kan sita? Tuffiiti hin qaqqabdu kam. Hiiki mee nagaddiise haa Maaliin si galaksisa? Maal si galaksisa? Nagaddiise. Eessa deemta? Waa. Eessa deemta? Ijaalant. Reefu dhalaan sisee bargisee akkasi qubaan akkana gogodhattu. Ammoo ammaa ni fakkaata. Ashaangullitti na seetee. Oo gattaa gaasii fi laafisannaan. Nagaddiisi kaaboo omni nan laallattaa miti. Nagaddiisi. Inni gadee gattaa kanurraa. Nagaddiisi asii. Nagaddiisi kaa. Maali si gadi lakkisu? Nagaddiisi. Si gadi lakkisu. Koo gattaa inumaas. Nagaddiisi mee hiikira. Maali? Maal jettaan ati? Waan fadheen jaa. Maal irraa qabda? Boo isii qaba yaa'i. Yaa'i akkam? Xiyyaa qaba. Ati amma Xiyyaa hojii dubbatan amma hojii dubbadhu. Akkasiin jennu. Boo maali? Maali naan hin jeen waan asi qabda. Ati maali wanni godhaa jirtu? Harka lamee waliin na qabee na tumu jira. Hojii haasee. Maali sababni si tumuu? Abaabsa kan dura. Wanti miti ati maali wannumaan si maal rakkoon? Maxxannee sanii maal nyaattee? Boo maxxannee fi maali naa seeni amma rakkoo Maaltu qasi abu? maaltu rakkoo fidee isii qabdee asii waliin tattaji maal jechuudha? Ati maaltutu isitti si ergee? Isii wajjin haasawaa. Isii wajjin maal haasawaa? Aboo kiyyaan Dhiira harka lamee waliin na qabdee amma dhiira hojii haasee. Maal isirraa qabdi? Waan fadhe. Boo maal? Dubbiin godhin. Gaddaafaa deema gaddaafaa. Deema ati Gaddaafaa deema yaa akhi gaddaafaa nutti taanii. Ati Yaasin maali rakkoon as fide? Isin ammas laa nama lamaan lamaan deemtanii. Maashaallah. Maali ati ofiif rakkoo qabdaa? Os os. Jarsiree siree. Usii miti. Akka dhalaa xiixii jettee gaddaafaa ta'uu deemu. Ciibsee afaan kana silaa walitti qabattee siif irra jira. Atis isa wajjin utuu deemta. Ee wajjin si tumu. Wallaahi. Saahiba keeti. Aboo ati haasaa akka maasii Yaasin fayyaa qabdaa? Ati kiyyaa. Gattaa kan duraati maali? Duraan maali? Horiin kaa maali? Boo nurraa gattaa. Okkona si godha. Ati haasoo tokkollee nuti hin baasin. Ana amma haasoo kee tokko. Gaddaafaa si nagaree kun. Nu godhu hin jiru. Gattaa ati fiifuu. Gaddaafaa dur. Aboo kiyyaa horiin kaa nu dhiisi. Eessatti haasa'uun sirraan fedhu maal ta'u nurraa gattaa. Horiin kaa duuba. Maaliif maal godhu jirta amma? Maal godhu jirta? Suuta haasee naan hin Tasgabbaan. Boo maal godhu jirta? Qoraatii maal godhu kee? Gaddaafaa baafachuuf deemta. Isii wajjin haasa'inii ana wajjin Kiyyaa haasa'in. nama wajjin haasa'i. Aboo Ayyaa. ayyaana Maal haasoo tokkollee Godha, sirraa ati maal godhu jirta? Isii wajjin maal qabda? Maali moo? Rakkoo maaltu jira? Ati dhiiraami? Ani dhiiree. Suuta tasgabbaa'ee haasa'i. Maal Waliif garaa lamma. Alaa bira jiraa. Haasoo dhedheeraa. Akka reefu godhatu sana nama nama qabatte akkanatti reefu xiixii jette akka naddoo akka dhalaatti ka xiixii jeena gubbaan ba'a reefu naddoo sodaattu duttu. Ati na Isaa wajjin namuutu na tumu deemta maal? Harkaan maal harkaan? Harkaan. Isii wajjin maal haasoo? Akka naddoo saahiba kiyyarra maarree xiixii jee reefu. Ani maali rakkoon jirtu siin jechaa jira. Rakkoon jirtu. Eessachitti? Rakkoon jirtu. Maal achi barbaada? Siin eegu jira. Eenyu? Siin eegu. Maaliif na eegda? Si eeguun. Maaliif na eegdaa? Yoo na eegde anuma eegu maal waliin godhu jirta? Maaliif daddarbite isii? Isii daddarbite. Isii adaba hin qabne. Adaba. Adaba maalii? Seeraan nama dubbistu. Seeraan nama dubbiftu. Isiin Guruu jala fuudhuu feeti moo maal? buruuja si fuudhuu miti. Guruu jala fuudhuu ta'e akka. Adaba siin na godha ree siin na godha adaba. Ati rakkoo sammuu Ati moo sodaattee maa ol ba'u jirta haa kabaja abbaa mana kiyyaatiin nusu jira amma eekaree jirta. Ati nurraa obsa. Yaasiin. Maali? Bar siimutti hin jira. Bar siimutti hin jira. Maal naa himaa jirta? Siimutti hin jira. Maal naa himaa jirta? Wanni niin siimu jiru seeraan dubbannaa. Naaf Seeraan walii maal- gallaa isin jibaramma. Ani maali rakkoon as si fiddee haadha mana kiyyaa qabdee asirratti yeroo daddarbitu kan si harku kun maali? Isiitu harakaa tana godhee mana kana hanga Harakaata dhuftuu maalii? gadi hin ba'u jeen. Maal duu kanatti? Oo mataan goran galchin harakaata maalii siin jechaa jira bara. Harakaati maali? Aboo kiyyaa. Aboo kiyyaa naan hin jiniiti. Aboo. Harakaa. Ol haa. Harakaa. Gaddaafaa akhi gaddaafaa kana ta'e jaama. Ati nurraa achi deema. Maali gaddaafa. Tiiticha maashaallah kanni isa deemu. Munne achi booda Ana maal? wajji haasa. Dhageeffadhu maali asa guddaan. Annatti hin danfin kaamaa natti danfitaan. Ana wajji Natti dhiiris hin danfin gisee na garse. Ati usiin hin jiru saa maali rakkoon? Akkami aarifaa dhiiftee heerumta jee dhufee amma harkana qabee natti buutu himaa bar. Maaltu si galche? Maal hin beekan? Ati dhufnaani. Taa'ee alafa nan deebisee. Lafa maal si galche? Ati dhufnaani. Ati ayyaan nurraa. Nallo. Nyaaqee jaldeessaa. Natti dhiirii gadsalla. Sammuu kee boo yaasin. Suba. Ayyaan. Dubbisi Isin lama fayyaan qabdu. Dubbisi deemi. Aboo na wajji haasa yaasin na wajji haasa. Ati qoy nama darbuurraa malee haasa'uun beektu haasa'uun beektu kophee jala kaan dhiirtii jennoo qaawuudhaan dhufne. Kalaas Gaddaafa sitta amma ala. Ati Gaddaafa sitta adii si akka dhalaa xiixii jee siin deemu jee xiifatu jira. Dhiis mee akkasaa laalimi haa deemu. Alaa bira jirraa irraa hin gabaabsaati. Aarifee ni beektamu hin beektu. Beeku maali yoo beeke maali arifoo? Ni beeka osoo beekutti seeni yoo beeke maali arifoo? Ati nurraa usiin jechaa jira bara ayyaan. Yeroo takka. Aarifee eenyuun beekan? Ni beektaami? Si liqimsitaa gurbaan sana immoo. Maaliif na liqimsa? Dhiisee biraa akka foon liqimsanii gartee, akka foon liqimsanii Boo nama dhageeffadhu. Siin dhagaa. Haasoo dhedheeraan feenu. Amma aarifee niin beekan maal ta'e? Aarifoo. Mee maal ta'e? Gurbaan Maal akka jawwee si ta'e? liqimsaa. Maal akkam akka jawwee na liqimsa? Laanni beektaami? Aarifee. Arifaa immoo caalaa ilmoon xiyyeeyyitee gaddaafa. Gaddaafa deddeemu. Ni beektaa karaa baaba siif hima. Aarifoo ni beektaami. Akka dhalaa waliin hin ta'in harka tasgabbaa'aa ta'e. Maaliif ta'a? Harka nutti hin deemin. Haasiti hin ta'u akkasii Aarifoo sanii Saayiboo beektamu wallahi. hin beektu ni beektaami. Aarifee niin beekan. Aarifoon garuu yoo ati jaartii isaa fuutee gara. Maal ati Yoo dhagee laal akka indoomii nyaatanii kan indoomii Ati laal. maa aarifee si erge moo boo. Akkasii Dubbiin seenaan galu. Si liqimsaa fi dhiisee san sin galchuuti. Ansi dhaame. Aarifee dhagaye biraa deemee jira isii fuudhee haadha mana kiyyaati. Haya. Garuu ilmoo isaatis akkuma ilmoo kiyyattiin qabaa jira. Wanti irratti hin jiru. Aarifee si liqimsaa maaloo ka jettu isaatu si erge moo ati maal ka haadha mana kiyyaa dhufte isaaf bakka Dhiira dhiirtiin ilmoo akka qophaatee guddisti. Maal? Ijaan deemfirraa harma naqatiin argiyan. Yaa'ii gaddaafa taati. Gaddaafaan hin naqin dhiisi. Aboo harkaan gaddaafa irratti ta'e gaddaafa. Nama bira ciiftee gaddaafaa natti hin ta'in si gaddaafaa ta'uu deema. Ati nurraa deemtu jechaa jiru. Dhiiras qabnaa qabanii ni gartee kan. Aboo na wajji haasa'e anas wajji haasa'e. Waa'ee gurbaadhis waa'ee gurbaa irraanfadhu. Ati dhimmee dhuftee qofa furadhu. Waan barbaaddu waan gochuu dhufte. Ansi dhaame Mucaan ansi dhaameetiin jira. Gurbaan saaroo gubbasiidhee. Gurbaatiin jenne waa'ee gurbaa maa haasofta? Gurbaatiin. Maa wal qixxaatuu feetasi? Hin jiru inni. Kabajaayyoo ilmoo guddifattee hoo bikka sin buufanne arifoo. Ayyaana maali mataan gora galche? Sama namni dhufe. Ani isa fitteerii miti inni kana liqimsu. Ati rakkoon irraa qabdu maali maal si galcha? Gurbaan darbaa malee kun maal waa beeka gurbaa sana dhaaltu keessa. Woo gurbaa taa'e taa'e immoo siinii bani. Yaasiin gurbaa taa'ii maalii jinni akaasuu tokko nannaa galaa jiru. Ati immoo ana biraas dabarteeti haadha mana kiyyaa ammallee wajjin haasa'uu feete. Wajjin iyyuu walii wal lolu maal jechuudha haasa'e? Gaddaafaa yaa haqiiqa. Gaddaafa ati nurraa usiin siin Aboo, jaayyaan. Aboo akkasii na bira dabartee Aboo ayyoon. Boo. Boo akkas akkasii Ana laale ana laale amma Sillaalu. booda amma booda Sillaalu. yoo isii wajjin dubbatte beeku waan biraatu bu'a. Wanni fedhe dhiira dhiira ati dhiira. Kalaas haasa'u heddumme. Ayyaan naafati immoo waliif gala tole. Eewa. Yoo na siin garaa siin gaa. Siin galaa Maal laa galaastan? Aboo taati moo? Aboo kiyyaa taati. Nurraa dhiisii siin jedha. Waan biraatiif deemta bineeldaa. Ati qoy natti deemu kana jedha maali? Hayyaa akhi. Ol deemnu gubbaa. Narraa Ayyaafi arra isin saree malee nyaattu tamam. Achi taa'e taa'e gurbaa. Yaa akhi dhiisi. Aboo hin haasa'in siin bitaa jira yaa. Aboo achi kiyyaa taa'e siin jee taa'e immoo Hin haasa'in wajjin. akkasii miti. Yaa eega kabajaan. Dhiisi. Aboo Adam taa'e. Dhiisi jee kaniin asii kadhachu jiru. Isiniin ajjeesa jaa yaa akhi kabajaan ka'ii deemturra. Nurraa dhiisi haa deemu. Eega hanga si kabaju si kabajna jira. Isin nama Yaa akhi dhiisi. arra isin nama namatti tufanii. Nutti hin tuqin yaa nutti hin tuqin. Yaaddoo miti abbaa feete hammadhu. Maali haasa'in kana? Mee amma yaaddoodha deem. Deem. Dhiisi haa gaddaafaan dandeenyu haa deemu. Hop deem. Hanga isin irraan tana nama lamaan tumtanitti Nama lamaan. kafalatiin. Maal kafaltaa? Yoo addee sabaa yoo yaammadhee isin Tamii yoo akkas taate tun duraan sirraa hin dhorku jiraatu duratti si qaba eega kasfa kabajaa wallaahi. Yaaddoo sabaatiif fidadha. Nagalakkisaa nagatti walii gallaa. Yaaddu fidadha adeem fidadha. Amma gartee isaan biraa deemeetiin jira haraan jira jechuudha. Egaa viidiyoo daawwattanii jirtanii akka gartee viidiyoo gubbatti jarratumaan daawwattan saniifuu ani gartee xoomeetiin jira anis gartee anaa akka dhiisu hin jiru irraa hin kafalachuu ta'a dhibbaan dhibbatti irraa kafalu ta'a saniifuu yaaddoo sabattiin dawwalee yeroo biraa bifa ajaa'ibaatiin gartee irraa hin kafalachuu ta'a akkatti anis dhiisuu hin taa'u amma gartee karaan deemu jira ayyaanii fi gurbaa sanis gartee irraa hin kafalachuu ta'a innaa ana akka dhiisu taa'u hin jiru akkasi fuudhaan isiniin jaa isinis gartee viidiyoo biraatti akkaan gartee irraa kafaladhu taa'u asumaan naaf qabadhaa taa'anii jechuudha ka ammaan tana asumatti goolaba viidiyoo biraatiin gartee wal dachaanaan isiniin jaa.